Itoophiyaan biyyoota Afrikaa keessaa biyya guddina amansiisaa fi anniisaa haaromfamaa qabdutti fayyadamaa jirtudha. Agarsiiftuun kana immoo anniisaa hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa fi pirojektoonni soolaarii babal'isaa jirtu isaan ijoodha. Itoophiyaan oomishaalee oomishaa jirtu fuulduraaf gabaa irratti dorgomaa ta'uudhaaf indaastiriiwwan biyyattii anniisaa haaromfamaa akka fayyadaman hojjetamaa jira jedhan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed. የወደፊት ተወዳዳሪ ለመሆን በዝቅተኛ የካርቦን ምርት የማምረት አቅም ይወስናል። fuulduraaf dorgomaa ta'uudhaaf oomishni oomishamu anniisaa haaromfamaadhaan oomishamuutu oomisha sana murteessa. Oomishni kaarboonii xiqqaadhaan oomishamu fudhatama qaba addunyaa irratti. Yoo kaarboonii hedduu fayyadamtee oomishte oomishni sun fudhatama hin argatu. Anniisaa haaromfamaa akka soolaarii oomishuudhaaf warshaaleen gurguddoon 5 ኢትዮጵያatti oomishuudhaaf dhufanis jiru jedhan. በታዳሽ ኃይል የሚሰሩ ፋብሪካዎች ተመራጭ ናቸው። ለምሳሌ ሶላር እንውሰድ። ኢትዮጵያ ውስጥ 5 ትላልቅ ኩባንያዎች መጥተዋል አሁን በሶላር። ኢትዮጵያ keessatti oomishni anniisaa haaromfamaadhaan oomishaman filatamoodha. Fakkeenyaaf anniisaa soolaarii yoo fudhanne warshaaleen gurguddoo Itoophiyaa dhufaniiru. Soolaariin anniisaa haaromfamaadha. Garuu soolaarii kana oomishuuf anniisaa ati fayyadamte kaarboonii olaanaa kan gaafatu taanaan kunis gabaa irratti dhiibbaa qaba. Kanaafuu biyya boba'aadhaan soolaarii oomishtee fi Itoophiyaatti soolaarii anniisaa haaromfamaadhaan oomishame gabaa irratti dhiibbaa qaba. Sababiin isaas soolaariin yoo oomishte maaliin oomishtee jedhamtee gaafatamta waan ta'eef. Kanaaf Itoophiyaan anniisaa haaromfamaa hedduu qabdi waan ta'eef kun nuuf carraa guddaadha. Guddinni indaastirii addunyaa irratti jiru duraan oomisha umurii dheeraa qabu indaastiriiwwan oomishaa turan amma oomishoonni hedduun umurii dheeraa kan hin tajaajille ta'uun isaanii dhimmi ijoon anniisaa haaromfamaa fi oomisha duraan ture tajaajilaan ala ta'e deebisanii fayyadamuudhaas jedhanii jiru. ኢንዱስትሪያል ፓርኮች ወይም ኤኮ ኢንዱስትሪያል ፓርክስ የሚባሉት እየተስፋፉ መጥተዋል። በኢንዱስትሪያል ፓርክ ውስጥ የሚጠቀሙት ኢነርጂ ብቻ ሳይሆን ተረፈ ምርቶቻቸው ፍሳሾቻቸው Itoophiyaan kana milkeessuuf paarkiiwwan indaastirii qilleensaa hin faalle babal'isaa jirti. Warshaaleen paarkiiwwan indaastirii keessa jiran anniisaa haaromfamaa qofa fayyadamuu osoo hin taane haftee oomisha isaanii fi dhangala'aa isaan keessaa ba'u deebisanii qilleensaa akka hin faalle gochaa jiru. Haftee fi dhangala'aan isaan keessaa ba'u naannoo akka hin miineef jechuudha. Kanaaf warshaaleen keenya anniisaa haaromfamaa fayyadamaa jiru. Ogummaa humna namaa keenya yoo fooyyessine indaastiriiwwan keenya dorgomaa ta'uu jechuudha. Itoophiyaan yeroo ammaa dhimma anniisaa haaromfamaa fi haftee oomishaa akkasumas indaastiriiwwan faalama naannoo hin dhaqqabsiifne irratti xiyyeeffattee babal'isaa jirti jedhan. አንዱ ቻሌንጅ ግብአት አይደለም ለሁሉ ነገር ግብአት ተጠቅመ ከወደቀው መጠቀም በራሱ ለኢንዱስትሪው ኢንዱስትሪ ተወስዷል። አንድ ፕሮዳክት ይወጣል ጥቅም ላይ ይውላል ሲወድቅ መልሶ ግብአት ይሆናል ወይ የሚል ጉዳይ dhimmi guddaan oomisha oomishuuf rakkoon jiru galtee oomisha sana irraa oomishnu dhabuudha. Oomisha duraan ture gatamee deebistee fayyadamuun indaastiriiwwan akka barteetti fayyadamuu eegalaniiru. Oomishoonni dur oomishaman baay'ee jabaatu umuriis qabu. Sababni isaa anniisaa haaromfamaa hin taane yeroo dheeraa akka turu taasisanii hojjetu. Oomishni amma oomishaman ammoo umurii hin qaban dafanii tajaajilaa ala ta'u. Indaastiriiwwan oomishaa deebisanii fayyadamuuf jedhaniiti. Fakkeenyaaf oomisha sibiilaa garaagaraa baqsuudhaan deebistee fayyadamuu qabda. Oomisha biroos akkanuma. Sababni isaa anniisaatti fayyadamtee oomishte murteessaa ta'aa kan dhufeef hangam daftee oomishtaa isa jedhu fi haftee oomishaa sana deebiftee hangam fayyadamtaa inni jedhu indaastiriiwwan keessatti dhimma ijoo ta'aa dhufeera. Itoophiyaan warraaqsa indaastiriiwwan irratti Itoophiyaan haa oomishtu jedhuun hojjetamaa jiruu fi paarkiiwwan indaastirii babal'isuudhaan investimentii alaa simachuun imala ariitii irratti biyya argamtu ishee taasisee jira.